Har'as dargaggeeyyiin Oromoo alaabaan dura qabamee qalmaaf dhiyeeffamaa jiranii. Kanaaf wanni waa'ee kanaa dhiyeessinee fi seenaadhaaf illee miti. In fact namoonni nu saaxilu kunis har'a adabbiif dhiyaatu mana murtii dhiyaatu jenneetii miti. Garuu saaxilamuun naming and shaming is a powerful tool. Yoo xiqqaate namoonni gara fuulduraa maqaa adda addaatiin soofamanii egaa kanaan ol qabatee amma gara ijoo dubbiittiin si dabarsa. Dhimmoota kanaan ol qabatee kana duras irra deddeebiidhaan barreeffamaan waan tokko kaasaa ture. Bilchiginnaa damee gullallee mataa jedhu kaasee dubbachaa turtee kana duras warri aba'oo mootummaa wajjinii sirrii hammanaa fudhatanii filannoo irratti hirmaachaa jiranii teessoon isa ramadamee fi itti deemaa jiranii waan jedhu kaastee turte filannoo dura marii aanumaa wajjin qabatte. Mee dura gara filannoo wajjin si deebisa. Horii fi teessoon ramadamee fi filannootti seenanii waan jedhu kaastee turte. Akka bu'aa filannootiin agarratti ammoo warri aba'oodha nama tokkoyyuu filachiisanii gara paarlaamaattis gara caffee oromiyaatti dabarfachuu hin dandeenye waan bilisatti jechuudha. Haasaan dura dubbatte suni har'a eessa jira warreen jedhanii gaaffichi gaafatan jiran kallattiidhuma kanaan gama sanaan gara bilchiginnaa damee gullallee jedhutti dhufna garuu waa'ee mallaqa fudhatanii fi teessoon ramadamee fi garas deemanii jettanitti adeemu jedhu. Akka namoonni dhaga'anitti tarii waan hiikoon sirratti ta'e sagaleen gaafa nana si namoonni baay'een kana jechuu keetu akka isaan paarlaamaan seennee fi teessoo dura ramadamee san akka isaan hin arganne kan taasise iccitii ani dubbadheedha. Filannoon osoo gaggeeffamin marii waliin taasisan irratti wanti nan dubbadhe suni akka jarri kun gara hin deemne isaan dhorkee jira jettee amantaa? San isaatu jedhe san warra gullalleettu jedhe isatu iccitii jalaa baasee nu agabsee isaan isatu jalaa baasee nu agabsee jedhe isaanii. Ani durumallee shakkiin qaba. Amma yeroo ammaatitti there is fragmentation of the state. Poweriin centralized partiin akka duritti hin jiru. Akkaataa steetiin sun itti function godhu yeroo adda addaatti isaan ture. Haga fedhellee abiyyi olaantummaa aangoo qabaatu malee mini power centers has emerged. Sadarkaa Oromiyaatti kan jiru dhiisii sadarkaa godinaatti illee tokkoon lammaffaa har'a aangoon bakka callifteetuma paarlaamaa ittiin seetu bulchaa godinaa ittiin taatee abbaa taayitaa ittiin taatu ittiin murteessisu hin ta'in madda maallaqaa taatee jirti jechuudha. Kanaaf jarri bilchiginnaa Oromiyaa keessa jiran nabbaar bilchiginnaan jechuudha. Nabbaar bilchiginnaan fedhiin qabdu kanarratti haadullee dandeessi. Garuu warri bulallee kan jechaa jiran isatu musaaxilee
barcuma nu dhabsiisee kan jiru abaarsi cirraa kan ka'aa jiru. Amma immoo kaabinee isinii kennan jedhanii Abiy Rabbi jedhii kaabinee kennii bakka nana waarre kaabinee keessatti Oromiyaa fi Federaalatti illee kaabinee isinii kennan jedhachaanii jiranii akka bilim nan goone haa kennuufi. Ani isaanii kennamuu rakkoon qabu. Uummanni garuu beekuu qaba. Tiraanspaarant ta'uu danda'u qaba. Tiraanspaarant ta'uu danda'u qaba. Namoonni baay'een abaaboo gulallee bakka bu'anii dorgoman yookiin immoo bilisiginaa gulallee bakka bu'anii dorgoman miseensa tika biyyoolessaati. Gurbaan Maammoo jedhamu Salaalee irratti, gurbaan Lalisaa jedhamu, gurbaan Finfinnee irratti dorgome, gurbaan Dirree Dhawaa irratti dorgome. I can list all of them. Warra achi keessa jiru jechuudha. Hundoo isaa miti bara. Peeroolii dahannati irra warra jiru bara. Kun informantii miti. Informantii kaashii lafa jalaan kennituuf miti. Hojjettoota damee tika biyyoolessaati warra kana keessa dorgomaa jiru jechuudha. Kanaan egaa akka deemamu laala ani rakkoo irraa hin qabu. Amma Izeemaan seentee Izeemaan bar bilisiginnaa wajjin ifatti himattee nuufi Izeemaan waliin nuufi bilisiginnaa waliin daansii taphannaa waliin daansii nu buutii jedhanii seenanii jiran. Kan biraattis akkasumatti nuti paartii biyya bulchu kanaa wajjin daansii nurraa toltii yoo seene rakkoo irraa hin qabu. Garuu gama tokkoon anasii oppoziishiniidha jecha alaabaa dura qabaa uummatarra. Gama kaan immoo qaama mootummaa qaama tika mootummaa taatee deemuun ilmaan hiyyeessaa sabboontota Oromoo kanaan garraa bara wayyaanee kana gochaa turan ammallee bara bilisiginnaa kontiraata haareffatanii ittiin deemuun gaagama biraatiif waan fiduuf dhaabbachuu qaba jechuudha. Kana saaxiluuttuma deemna gara fuulduraattis aan rakkoo irraa hin qabu. Habtaamuun ka'ee bilisiginnatti yoo seene rakkoo irraa hin qabu. Habtaamuun garuu kofiyaa tokkoon kaafa'oo fakkeessa kofiyaa biraatiin dandeettii ta'ee nama kaafa'oo jedhee itti dhufu kan dabarsee kennee ajjeechisiisu taanani sun diinummaadha. Sun siyaasa miti. That jumps outside the political realm. It goes into the security realm. Sagalee kiyyan dhaga'ama. Eessi dhagaa. Hiikuu qaba sagaleen kiyya dhigaa baasuuf namoonni rakkoo akkasiin akka haasachaa jiru. Egaa kallattii garaagaraa sirreessuu yaalla wantoota keenya roobfachaa sinin jenna gidduu gidduutti sagaleen hiikoo qabaachaa akka jiru argaa jirra. Dhugaa hin sirreessina. Kallattii garaagaraatiin tamsaasa iddoo duratti kan tamsa'aa jiru waan ta'eefidha kuni nu mudachuu danda'e. Hin sirreessina kana. Egaa kallattii garaagaraatiin amma dhimmaati kaaftee kanarratti namoonni baay'een haasaa kallattii garaagaraatiin kaatu warreen dhimma kanaa wal qabatanii komii qaban yoo jiraatan balballi keenya banaadha kan ta'e kanadha akka jedhamee miti warra jedhan yoo jiraatan yaada isaan dhiyeeffachuu danda'u kana gamanumaan kaasuu barbaanna. Gama birootiin bilisiginnaa damee gullallee waan jedhu kaastee dubbate. Qabsaa'ota gameeyyii bara hedduu qabsoo keessa turanii qabsoodhumti Oromootu akka hin banne ijatti godhanii wayis buusuu baatanii waan barbaadanis godhanii warreen jiran warri kuwwan immoo lakkii qabsoodhumti Oromootu osoo isaan jiraachuu baatanii waan ammaa kana arguu hin dandeenyu. Bu'aan isaanii waan tilmaamamee kan lagamee lafa ta'amu bu'aa gurguddaa qabanii. Namoota gurguddoo akkanaa kana xiqqeessanii mootummaa yakkamaa kana wajjin akkanatti walqixxeessanii walitti heerumsiisanii cidha akka walitti fudhatanii godhanii dhiyeessuun kuni dogoggora guddaadha. Dogoggora seenaatis qabsaa'otas xiqqeessuudha. Qabsoo fi qabsaa'otas xiqqeessuun kun immoo egereen Oromoodha akka abdiin qabaanne taasisa jedhanii namoonni haddeeffatanii si morman jiran. Deebiin kee maalidha asirratti? Gaarii bareeda. Yaadatta bara nutiidhaa turre murna Bogajeelaa fi Obbo Ibsaa tokko maal jedhaniin Abaa'oo Hiltan jedhanii nimi am I wrong? Abaa'oo Hiltan jedhanii maaliif Abaa'oo Hiltan jedhaniin bilisiginnaatti gochi isaanii Abaa'oo orijinaalarraa waan ba'eef qabsoo keessa waan hin jirreef bilisiginnatti waan maxxananiif Abaa'oo Hiltan jedhaman. Jarri ammaa kun garuu Abaa'oo Hiltan irrallee hamaadha. Maaliif? Abaa'oo Hiltan bilisiginnaatti makamte malee humna nama ajjeechisuu hin qabdu turte. Uummanni illee isii beekee abaa'ummaa irraa mulqe. Namni har'a
ibsaa fi qajeelaa fi warra kaan isaan ifatti ministeera ta'an booda akka mormituutti ilaalu jiru akkuma qaama mootummaati. Biltiginaa jechuun qaama mootummaa jechuu bara. Biltiginaa jechuun mootummaadha. Namni tokko mootummaatti makamee hojjechaa jiraannani qaama mootummaa saniiti. Izeemaan amma oppositionii miti. Izeemaan biraanchii biltiginaa Tigraati. Abin oppositionii miti mormituu miti. Abin qaama biltiginaa qaama mootummaati. Jarri gullallee kunis irra jireessi hunda isaanii jechuun danda'u jiru namoonni nagaa. Irra jireessi isaanii qaama biltiginaati. Qaama tika biltiginaati. Amaan filee qaama biltiginaati. Dachaasaa wirtuu qaama biltiginaati. Yaazoon qaama biltiginaati. Qaama wayyaaniitis tureen. They are now employees of the state. Not only employees. They are part of the Biltigina security apparatus. Okay. Kana maaliif jenna namni maqaa baa'uu fi alaabaa baa'uu san laalee saaxilamuu qabu. Because securityidhaan lubbuu ilma namaatiin wal qabata kun. Waa'ee siyaasatii miti barra kun waa'ee lubbuu isa securityidhaan jarri kuni jaruma durallee achi gadi sawwayya raarsofaa warra kaan isaan security irra hin galle. Political loyalty qofa shiftii godhan. Dhaga'uun ooltu ka gurbaanonni Somaalichaa ture gurbaan warra guduruu jeeqaa ture suni fakkadaan jara abaa'oo kanaanin hoogganamaa jechaa ture. Inni maal godhaa ture? I know for a fact nutu galcha gurbaa san gaafa waraana keessaa gale. Nutu fuudhee mootummatti kenne. Jarri kun they are security elements. Sindagoo. Harkee waan argaa. Go ahead. Okay, it's more than this, huh? Kam? I'm the guy. Amay kung kami. Yeah, I'm the Ay, bereda. Wala nang judge jiru. Biltigina gullallee kan jennu fi waan nama tokko biltigina kan jechisiisu maaliin? Qaama mootummaa sanii yoo ta'edha. Obbo Qajeelaa, obbo Araarsu, obbo Ibsaa shoora isaan kalee qabsoo keessatti godhaa ture namni wakkatu hin jiru. Araarsu nama ijoollummaan waraanatti makame. Qajeelaan umrii isaa guutuu keessa ture gaafiin qabu. Gaafa mootummatti makaman immoo tapha nuti oppositionii gara tokkoon mootummaa jedhu hin jiru. Maaliif uummata gaagamaaf geessa? Ka gara jara sanii inumaa siyaasaadha. Izeemas yoo fudhatte fakkeenyaa fi izeemaan namni akka opposition fudhatu hin jiru. Akka mootummaatti fudhata, akka biltiginaatti fudhata. Garuu warra biltiginaa gullallee kanaa fi waan izeemaatii fi waan qajeelaa afaan godhan hoggaa fidde hedduu walirraa maala. Maaliif jarri sun political loyalty qofa shifti godhan. Jarri kun maqaa baa'oo jala kaayatanii ijoollee sabboontota just waan marroo balleessuu waan barbaadaniif waraana marroo balleessuu waan barbaadaniif waan kaleessa beekan qofa osoo hin ta'in waan hin beeknes jechuun waan dura hin beeknellee amma ijoolleen waan akka dhaaba fiititti waan laaltuuf dhaaba abbaa jettee waan laaltuuf itti ijoollee akka jedhan moo'iboon akkasitti galaafatan kan batteessuu qorachaa jirraa it's indicating towards that fakkeenya waa'ee battee tokko kaaseen ture. Qorannaan jecha battee xumuramee jira komishiniin. Komishiniin qoratee xumuree lafa kaa'eera. Kana hoggasuma gabaafnee akka hin baane kan dhoorge waan tokko gaafadheen ture. Wanni kun akka uggurame eega himamee booda eega miidiyaan gabaafamee booda jarri gullallee kun gabaasni kun haa ba'u jaanii beekanii. They never did. Why? You know what they did? Oromoon kan wal sobuu dhiisuu danda'u qaba. Miskiin wanni ittiin dhuguun kun dhaabachuu danda'u qaba. Ani waan biltiginnaan haadhoon qofti dhoorgitee see gabaasni sun akka hin baane. Oromoon wal fixaa jedhanii dhaqanii Oromoon yoo gabaasni kun ba'e Oromoon gosaa fi naannoon ba'e wal fixa jedhanii jarri gullallee kun. Nama xiqqaa miti kan dhume mooyyaalee irraa
hanga beekititti kun dhaabatu danda'u qaba. Arrakkoo irraan qabu obbo Daawud Faan Abiyyitti makamanii Abiyyi wajjin hojii mootummaa ifatti hojjechuun rakkoon qabu. Kalafa jala garuu guyyaa nuti opposition abaa jechuun resistance jechuudha. Once you get out of resistance abaa jechuun qabsoo bilisummaa jechuudha. Gaafa qabsoo mootummaa irratti qabsaa'uu dhiifte mootummaa irra looyite ummata takka ribeelolatti qabsaa'uu eegalte ati mormituu osoo hin ta'in paartii biyya bulchu. Namni maal jaa Abbabaa Garasuu maaliif abaara? Abbabaa Garasuu qabsaa'aa ture nama Ihaadeeg didee deemee rakkoo meeqa Eertiraatti isa mudate aarsaa inni kaleessa godhe san dagachaa hin jirru. Aarsaan inni kaleessa godhe sun garuu yakka inni waggoota 8 dabre kana Oromoo irratti godhe hin waakkatamu jechuudha. Gootummaan kee kalee gantummaa kee irraa uwwisuu hin danda'u. Kan gara gullallee immoo hamaadha. Maaliif qorannoo jidduu kana godhaa jirruu fi gaafa mana ilaallee keessa deemaa ture. By the way, an akka kitaabatti gara fuuldura barreessuu barbaadeen ture. Manguddoonni kun incitiin isaanii dhoqqeen yakki isaan uummata irratti hojjetan akka daboolametti akka deeman barbaadeetiin ture dhugaa siin jaa. Manidhaan dahannatoota isaan bobbaasan wajjiinan ture beeki. Qondaalota wayyaanee isaan bobbaasaa turan. Abaaboo Obbo Daawud jala ture qaama tika biyyoolessa Itoophiyaadha ture. Dura gara atoomsaa kumsaatiin sanboota gurbaa Geetaachoo Amantee jedhamu namoota baay'eedha kan inni jidduu kana baasu itti aansee Girmaa Xurunaatiin. Girmaa Xurunaa double agent miti. He was a liaison officer kanan jedhe clearly ajajaa fi hayyama Obbo Daawudiin Geetaachoo Asaffaa wajjin hojjetaa turan ifatti. Ilmaan meeqatu ilmaan Oromoo meeqa qeessa irraa buqqa'e kolaafame mana hidhaa keessatti. After gaafa asmaraa turan they were agent of the Ethiopian state security. Ani maafan ani silaa kanan dubbadhu nam beekaa garuu dubbachuun barbaade maafan dubbadde amma keessattuu waggoota 3 dabre kana they have renewed their contract. Gaafa angootti dhufani Abiifaan waloonee turan. Sagalee namoonni hiriiruu. Pero eso es, pero no.